ይሄ ልጅ ሀብሉ ይውጣና ይታይ በሚል ነው ሀብሉ የወጣው። ሀብሉ ሲወጣ የተለየ ነገር አለ ልጁ ያው ነው ገብቶሻል አይደለ ያው ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ አንድ ወይ ሳይካትሪስት ያስፈልገዋል የሆነ ነገር ግን እንደታመመ ግን ሙሉ እርግጠኛ ነኝ አብርሃም በማመም አሞታል ያመመበት ነው አላየሽም አብርሃም አሞታል አላመመም የልጅ ትሰሚኛለሽ እኔ ወንድሜን ማግኘት ስፈልግ ዳኒ ቆይ ሩታ ትመልስልኝ ቆይ አብርሃም አሞታል አላመመም አንተ ሁሉ ቀልዳ ኖ ዳኒ ቆይ ስማኝ ቆይ ዳኒ ይኸውልሽ እኔ ዳኒ ሐሳቡን የምቃወም ሴት ነበርኩ ለምን እንደተስማማው ታውቂያለሽ ደህንነቱ ስላሳሰበው ነው ሀብሉ ምናምን አውጪውና ማለት ነው 3 ቀን እዚህ أنا جرات بجرات تنسيني يا أردت تنبو يوتيوب إجا كانت تنسوداني وري هم يونا أردت تنبو يوتيوب إنتاني سبسكرايب قولودان أردت تنبو يوتيوب تاون دقتنا سنين جدا سبسكرايب قولودان شير قولودان لايك قولودان أردت تكينا تاعت سنين جدا يادك أبداني مو كومنتي جلتي يادك أبداني كومنتي جلتي إبسجوني دندي سنين جدا كومنتي داني يادو قباتنا بريسان سنين جدا كومنتي كسلالي وانت باقي وانا نرابرات تجرا سنين جدا ورقص مامو اما يونا اردفتو تقوتاتني شير قولودان لايك قولودان سبسكرايب قولودان نغرغارا جرتن غلطو ما سنين جدا اردفتو تكيا غلني كيسان بلسما هاتاو غلطو ما سنين جدا اورومو كو غلطو ما سنين جدا غلطو ما saba guddaa saba jaalatamaa saba kabajamaa galatoomaan isin jedha egaa kanattaan sudhanarra viidiyoo ar'allee waa'ee ruutaa kaleessa isin gallakkisin ture jechuudha hordoftoota kiyya har'allee waa'ee ruutaatiin hin deebi'e isin dhufa jechuudha egaa maaliifan viidiyoodhaan hinaasa'u yaada koomaa afaan irratti kennadhu jedhee dhufe akka malee wanni ruutaan goote akka malee waan na gammachiiseef jechuudha hordoftoota kiyya maaliif hojjettanii namni tokko dubartis ta'ee dhiiras gaafa amma ga'u namatti argisiise baay'ee tokko das nama jira jechuudha amma geessu gaafa argisiiste amma geessu amma bakka hojiin kee amma ga'u ati amma gochuu dandeessu tokko gaafa nama tokkotti argisiise baay'ee tokko si gammachiisa jechuudha kanaaf egaa ruutaanii miidhamtuudha jechuudha baay'ee miidhamtuudha jechuudha dubartii baay'ee miidhamteedha jechuudha dubartii itti roorrifamee abbaan manaa ishirraa fudhatamee jechuudha abbaan manaa ishirraa fudhatamee itti roorrifameedha jechuudha sanayyuu otoo ishiin lubbuu lama taatee jirtu otoo ishiin garaatti baattu gaafa namni tokko ilmoo tokko gaafa garaatti godhate dubartiin tokko ilmoo sana oomishu waan wanni qabdee jirtuu fi abbaa manaa ishiitillee jaalala duratti kennituufillee aasaa duratti babbareedaa haasuftullee gaafa dhaqee hormooliin ishii gadi bu'uu fi ol ba'u amala biraa uummachuu dandeessa jechuudha hordoftoota kiyya amalli biraa itti dhufuu danda'a jechuudha warri daanii ilmoo guddisanii jiran inni beeku jechuudha wanta kana hayyoonni hunduu ni beeku jechuudha warra haadha manaa qaban warri abbaa manaa haadha manaa isaatii gaarii ni beeka jechuudha wanna kana kanaaf gizee sanatti gizee kunuunsuun ishii barbaachisutti gizee silaa ushururuun ishii barbaachisutti abbaan manaa ishii kun gatee biraa deeme jechuudha mucayyoo kan gatee biraa lixee jechuudha abbaan manaa ishii bira hin jiru gatee biraa deeme jechuudha kanaaf innaa silaa abbaa manaa mitiiti ollaan abbaa manaa mitiiti ollaan dubartii garaatti baatu tokko nama lubbuu lamaa tokko yaadutti gatee biraa lixee jechuudha inni kan biraa faana kan akka garaa isaatti safaana bashannantu kan akka garaa isaatti bashannansiiftu faana gatee biraa lixee jechuudha amma immoo edda sana keessaa baatee ilmoo ishii hammattee jettee ishiinis jabaattee irratti goote jechuudha hordoftoota kiyya jabaattee jechuudha akkuminni maxaragaa luka isaatii godhatee ishiidha lubbuu lamaan jiru nama lubbuu lamaan jiru nama du'a eeggatu nama yooman hiikamamoo yooman yaa rabbii kiyya yooman lama ta'amu yooman darba dama jedhee dubartiin tokko gaafa garaatti baattee jirtu habdii kutannaa keessa jirti jechuudha wanni hundumtuu waan jijjiiramu itti fakkaatu jechuudha
kanaaf sana keessatti dhiisetiin immoo kan biraa waliin tasnaanna'aa ture jechuudha. kanaaf ishiin immoo har'a waan barbaadde yoo ta'e waan feeteen yoo harkatti deeffatte waan fedhe yoo itti goote harka ishiitti deeffatte harka ishiitti deeffatteetti jechuudha. ani dhugaa rabbi baay'ee tokko dhiirris baddalamuu karaa mataa kootiitiin hordoftoota kiyyaa dhiirris baddalamuu hin deeggaru dubartiinis baddalamuu hin deeggaru jechuudha. garuu kan ruutaadha baay'uma takka miidhamte jechuudha. mucattiin sun baay'ee miidhamte baay'ee irratti caakanii irratti ishiidhaan lubbuu lama isaan daansii taphatu jechuudha. bishaan keessa deemanii shaaworii burraaquu jechuudha. wal taphachiisan jechuudha. har'a immoo akkanatti ishiin finiinsuu ishiitiif dubartii jabduun har'as borusaa jiraattu. dubartiin jabduun har'as borusaa jiraattu jechuudha. kanaaf waan isinii jedhu hordoftoota kiyyaa warri hordoftoota yuutuubii kiyyaa taatan dubartoonni jechuudha. konfidensii qabaadha. ofirratti cimaa jechuudha. ofirratti nama gadi sin deebise jechuudha. nama gadi sin deebise karaa goolii itti galchitan barbaada jechuudha. kanaaf ani baay'ee takka dasna jedhee baay'ee takka irraa gammade dhugaa rabbi miidhamtee miidhama ishii sanaan cabdee inamne dachaa goote irraa kaffalte jechuudha. dachaa goote akkanatti dachaa gooteeti akkati dachaa goote isarraa kaffalte jechuudha. dachaa goote kan ishiin kaffalte san immoo hedduu tokko dubartii baay'eedhaaf haamilee ta'a jechuudha. warri ruuttaa jaalattan barra akka kiyya ruuttaa kabajan ruuttaa jaalattan dhugaa rabbi jechuudha. laayikii sheerii keessanii na argisiisaa jechuudha. laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan sirritti jechuudha. warri ruuttaa jaalattan natti argisiisaa isiniin jedha. keessattuu miidhamoonni dubartoonni warri miidhamtan warri bakka miidhaa qabdan miidhaa akka ruuttaatiin wal fakkaatu qabdanii koomentiidhaan na argisiisaa isiniin jedha. sabskiraayib godhuudhaani. kanaaf hordoftoota kiyya dubartiin haadha keessanii obboleettii keessanii adaadaa keessanii eessuma keessanii jechuudha. dubartii hin miidhina. dubartii miidhuudhaan yoomillee hin deemina jechuudha. namni dhiirri dubartii bira jiru namni imimmaan dubartii bira jiru abadan hojjeteellee galman ga'u hin milkaa'u omaayyuu waa tokko hin ta'u jechuudha. omaayyuu har'aaf jiraachuu ni danda'a garuu milkii hin qabu jechuudha. kanaaf dubartiin haadha keessanii dayeen keessan otoo sin jalaa miidhamte haati keessan otoo sin jalaa booche haati keessan otoo aamileen cabee ni jaalattan hin jaalattan. dubartii sanas akkuma sanatti kunuunsuudha jechuudha. akkuma harmee ofii jaalatan sanatti kunuunsuudha. dubartiidha bee humna qabdu jettanii kunuunsuu qabdan jechuudha. maaliif miidhuun darbatanii deemanii tokkorraa tokkotti darbuun suni otoo ishiin illee lama taatuu baatte roormaan no adeemu jechuudha. garuu cinqii keessatti nama gatee dhiirri tokko namarra utaalee waan barbaade ta'u ammam akka nama gubu warra kana keessa jiruu fi warra kana keessa darbetu beeka jechuudha hordoftoota fi kanaaf dubartii miidhuun daa'ima xixiqqoo miidhuun ijoollee miidhuun nutti hafu isinii jedha. maaliif waan gaarummaa namni gaarummaa godhu kufee hin kufu hordoftoota keenya. namni gaarummaa godhu badee hin badu jechuudha. abadan badee hin badu namni gaarummaa godhu. gaarummaa ati gootu sanatu siin deemu. gaarummaa ati gootu sana daandii hundarratti si eegalchu. kanaaf akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa warri ruutaan akkana godhuutti gammaddan ruutaan irra ooluu ishirratti gammaddan amma obboleettiin abrish tan caracaraa jirti jechuudha. carcar jirti akka bishaanii takattakaa jirti jechuudha. takattakaa jirti. kanaaf takattaktus gaafa ishiin kun miidhamtu sana gaafa ishiin kun miidhamtu gaafa ishiin kun baddalamtu ilmoo dubartii anis ilmoo dubartiin da'ee qaba yookaan anillee ilmoo dubartiiti mucayyoo kana hin miidhimaa jettee biraan dhaabatiin obboleessa ishee bira maan dhaabatiin. kanaaf hordoftoota keenya warri isinitti tole laayik godhaa sheer godhaa sabskiraayib godhuudhaan na argisiisaa isiniin jedha. warri akka koo ruutaan irra ooluun sin gammachiisee isiniin jedha hordoftoota keenya. baay'een gammadee dhugaa rabbii ani mucayyoon kun irra ooluu ishiitiif baay'een gammadee isiniin jedha. egaa hordoftoota kiyya viidiyoo isinitti dheeressu daqiiquma muraasa isinii waraaba. kanaaf warri viidiyoon koo isinitti tole warri yaadni koo isinitti tole sabskiraayib naa gochuu hin dagatinaa oromoo laayik naa gochuu hin dagatinaa jechuudha. laayikii ila akkanumatti laayik gootanii sabskiraayib gootanii jechuudha. mallattoo
wannoo sana subscribe gootan adaraa keessan amaanaadha Oromoo ko isinin jaaladha Oromoo